Asliin hordoftoota 1 miliyoona horatee ja'amee mufaaja'a, surprise waan jaaniin, giftiin adda addaa achirratti gammachuu hawaasni isaa, hiriyoottan isaa, maatiin isaa ibsatanii turan. Akkasuma warri gaddees sharaa dhaabbatee taaziyaas taa'aa ture jechuus dhagayaa turre. Akkasumatti qeeqni illeen hayyoota, beektoota amantii Islaamaa barsiisan biraa, sheekkoota jechuudha, ustaazoota irraa qeeqni ka'aa ture. Ani amma achiif hin deema. Asliidhaan Salhaddiin maqaan isaa. Asliidhaan wanni jechuu barbaadu, namoota baga gammaddee siin jedhu san caalaa sheekkoota, ustaazoota "Rabbii sodaadhu, obboleessa koo" warri siin jedhu sun, wallaahi, obbolummaa Islaamaa tan dhugaa akkasii qaban beekita. Tana siidhaan barbaada. Ara tanaaf hin dhufe duba. Sheekkoota, beektoota, hayyoota amantii Islaamaa gandaa fi kutaan osoo hin je'in, obbolummaa Islaamaa funyoo shahaadatayni laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam tana gartee tanatti irkoo godhatanii, tana jala gaaddiseeffatanii, "Obboleessa koo, yaa obboleessa koo, yaa Asli, yaa gurbaa bareedaa, miliyoona hordoftoota 1 miliyoona horatte, hordoftoota kana keessatti Rabbii sodaadhu" obboleeyyan siin jeesuuni obboleeyyan haqiiqaadhaan dhugaadhaan si jaalatu. Wallaahi thumma wallaah. Maaltutu isaan dhibee? Dantaa isaati ja'anii si dhiisuu danda'an. Laakiin immoo isaan guyyaa gammachuu arraa tanaafi miti ka isaan siif rakkataa jiran. Gammachuu guyyaa gaafa maatiin kee, hiriyoottan kee, jaalalleen tee, ilmaan kee qabrii si kaayee namuu si biraa deemisan gartee. Guyyaa san miliyoonni tokkichaan kuni qabrii tee keessatti si fayyadamoo si fayyadudha. Akka si fayyaduuf immoo waan gaarii hordoftoota miliyoona qabdu kanaaf waan gaarii amantiidhaan wal simatu, aadaa fi duudhaa Oromoon qabu, waan babbareedaa Oromoon qabu, amantiin Islaamaa qabdu wal simatu akka ummata kanaaf gumaachituufi duba. Hin jibbin. Sheekkoota si qeeqan san wallaahi hin jibbin. Wallaahi galatoomaa jeen. Naa ulfaadhaa jeen. Naa wayyoomaa jeen. والله أنا أقول لك صراحة يا أخي، أنا أحبك في الله، ربي جان سال أصلي نبيتك روزا بيا خيسن اللي ولين دويني من إذا أكلت البطون استحيت العيون جابر، أستغفر الله العظيم. Garaa walii nyaate Oromoon akkuma jettutti walii nahaa walii rifataa bara akkuma naa rifattee da'waa kiyyanarraa fudhattuufiin gaafas masgida illee waliin dhufnee hawaasa bal'aa san irratti aboo toobadhe illee jetteeni waan gaggaarii sirraa eegaa ture. Alhamdulillah, gaafa waan gaarii daleedis ni qabda, obboleessa Wasli, waan gaarii gaafa daleedis ni qabda. Wallah, gaafa Rasuulaaf alayhi salaatu wassalaam amantiin kiyya, Rasuulli kiyya tuqamuu qabu jettee xabaqaa dhaabbattees ni qabda. Gaafa beelawaaf, rakkataaf, hawaasa Oromoo miidhameef, gaafa abbaa hunda dura, hayyuu dura, aalima dura, sheeka dura gabbaatee ati rakkataadhaaf abukaatoo taate illee ni qabda. Kana wanni sirraa eegamus, kana wanni sirraa barbaannus, kana ka Rabbiilleen si gammadus. Kanaaf obboleessa koo Asli, namoota baga gammaddee siin jedhu sun wallaahi siif gammadee sitti hin fakkaatin. Ana aquulu laka saraahatan hadha. 1 miliyoona hordoftoota argatte, Aslii, baga gammaddee kasin jedhu wallaahi sii gammadeeti miti. Ani maqaa Rabbitti si kakadha. Wallaahi thumma wallah. Hordoftoota 1 miliyoona argattee baga gammaddee namni sin jedhu wallaahi sii gammadeeti miti. Maaliif ilmoo ati dhalte hin taane? Maaliif haadha kee, haadha haati tee Rabbi rahmata haa godhuuf, ta qabrii jirtu sun, wallaahi qabrii jirtu sun wanni ittiin sii gammaddu yoo beete, haati tee ta qabrii jirtu sun yoo wanni ittiin sii gammaddu yoo beete, jecha tokko ka Rabbi, jecha tokko ka Rasuula ka hawaasaan ati qooddattu santuu haadha tee ta qabrii jirtu sun wallaahi ciisa isii bareecha. Ciisa haadha teetii wanni bareechu qabrii kee keessatti, qabrii isii keessatti haadha tee, wallaahi guyyaa ati rakkataaf dhaabbattee lallabdu san, Guyyaa ati gartee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dhaabbattee irraa ittistu san, guyyaa amantii keetiif dhaabbattee mormitu san, guyyaa ati gartee isa salphattuu isa xinnaa amantii Islaama irratti gartee roorrisuu barbaadu san dura dhaabbattee Islaamummaadhaaf akkasitti wardiyaa taatu sani, ciisa haadha teetii, ciisa harmee teetii, ciisa deettuu teetii qabrii keessatti kan bareechu duuba. Hafuurallee kan kennuuf duuba. Haadha hu. Yoo arraan tana haadha tee ta qabrii jirtuuf wallaahi bu'aa buusuu barbaadde, hordoftoota miliyoona qabdu kanarratti warra Rabbi jaalatu, warra Rasuulli jaalatu alayhi salaatu wasalaam share godhi duuba. Ana warra dura gartee share sii godhu duuba. Siif godheetiin jiru kaleessa. Gaafa ati amantii Islaamaatiif dhaabbattu, gaafa ati hiyyeessaaf dhaabbattu, gaafa ati Nabi Muhammadiif alayhi salaatu wardiyaa taatee dhaabbattu, warra dura share godherraahi. Warra dura like godherraahi. Warra dura si waliin dhaabbateerraahi duuba. Haga ruuhiin tiyya baatutti, guyyaa ati Rasuula wajjin dhaabbatte alayhi salaatu wasalaam, guyyaa ati harmee teeta qabrii jirtu saniif waan qabrii isitti bu'aa qabuuf ati maqaa Islaamaatiin hojjatte. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam, "إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاثة" je. Ilmi namaa gaafa addunyaa tanarraa du'e waa sadi malee hojiin isaa hundinuu addaan citti je. ولد صالح يدعو له أو يدعى له. Ilma gaarii, ilma gaarii. Arra haati ta'e wanni raasan maalli guddaan isin dhiifattee deemtu yoo jiraate, ilma gaarii addunyaa tanarratti nin qaba jettee, ka لا إله إلا الله محمد رسول الله dhaan mataa ol qabatu, kan yoon qabrii keessatti jiraadhe amaanaa tiyya nyaanne jettu, ati arraan tana duba. Salaanni ati salaattu qoodarraa qabdi. Khayrii ati asirratti facaafatu qoodarraa qabdi. Arraan tana yatiima ati asirra gargaartu qoodarraa qabdi. Arraan tana masgida ati asirra ijaarsitu qoodarraa qabdi. Arraan tana beelawaa beela baastu qoodarraa qabdi haati ta'e duuba. هذا هو. Kana aslii wanni ati Rabbiin سبحانه وتعالى wayyooma ulfina kabajaa kee daran ittiin sin kabajuun. Warroota arraan tanaa 1 million hordoftoota argatte je'ee baga gammadde sin jedhu, لا والله، لا والله, kijiba. Kun hundinuu kijibaan sin jedhe. أنا أقول لك صراحة هذا يا شيخ. Mee guyyaa ati walii gallaa miti, guyyaa ati Islaamummaaf dhaabbatte mee si haa gammadani. Gaafa sani obbolummaan gammachuun dhugaa. Kanaaf obboleessoo, amma miliyoona sitti illee dhuunfatti illee haasaween ture, hawaasa badheetti illee TikTokii kee irratti illee haasawinee turre. Walii gallaami aslii, ati hawaasni akka urjii si ilaalaa jira, akka ji'a si ilaalaa jira. Hawaasni arra sheekootirra si irra dhaggeya. Dhugaan siimaa dhaggeeffadhu. Hawaasni beekaa fi wallaalaan arraan tana Rabbiin arraba kee itti mi'eessee, Rabbiin jecha kee itti mi'eessee, ammallee ilma barakaa Rabbi si haa godhu, ilma hikmaa Rabbi si haa godhu. Alhamdulillah, waan Rabbii afaan galata galchuu keessa ilma waanyoo Rabbi nan goone duba. والله ثم والله, osoo kana ol 1 million miti, 100 million illee, miliyoona miliyoonaa miti, hordoftoota biliyoona illee osoo argatte na gammachiisa. Garuu akkitti argachuu qabdu, akkaataa ummata kana ittiin ati gartee isaan hoogganuu qabdu bifa Rabbii fi Rasuul haa ta'uudha dhaamsi kiyyasiif. Waa hedduu sirraa eena asli, waa hedduu sirraa eena, waa hedduu dhallee sirraa abdanna. Rabbii gaditti subhaana hawaasa kanaaf bu'anii busta jennee, Rabbiin arraba hawaasa kanaa si godhee jira. Arraan tana Rabbiin arraan tana dhageettii si kennee jira. Qilleensi kee bubbisee jira. Ilmi namaa kun hundi gaafa qilleensi isaa bubbisuu qaba, gaafa qilleensi isaa qabbanaa'uu qaba. Aslii koo, as jala jirta, na dhaggeeffachaa jirta, Rabbii jechaan si jaaladha. Hawaasa kee miliyoonaa ol si hordafaa jiru kana, hadaraa Rabbii, sababaa keetiin jaalala Rabbii haa horatanii, sababaa keetiin Rabbiidhaan wal haa baranii, sababaa keetiin nabiyyi Rabbii haa jaalatin عليه الصلاة والسلام. Dubartoota keenya safuu aadaa duudhaa Oromoon qabu sababaa keetiin akka irraa hin mulqamne duba. Haati tee qabritti haanaaf ulfaattu, haati tee ciisni isii haanaaf bareedu qabri isitti, haadha tee Rabbi haa araaramuuf. Haadha tee yoo dhugaan jaalatte, yoo qabri isii sanitti Rabbi سبحانه وتعالى caffee caffee jannataa haanaa godhuuf, yaa Rabbi naaf araaramiif ka jettu taate, dubartoota akka haadha teetii, obboleettii haadha teetii. Intala haati tee deesse hunda dubartii asirra jiran safuu fi aadaa fi kabajaa isaanii sababaa keetiin akka irraa mulqinne duba. Kana sii dhaamadha. Kanas bira si kaadha. Sanii achi 1,000,000 miti 1,100,000 illee si haa hordofu obboleessoo. Sheekootii si qeeqxees wallaahi galatoonfadhu. Ana wattakka wanni isaan sirraa dubbatuudhaaf si xiqqeessuudhaaf barbaadanii jiru si guddisuudhaaf yoo taate malee. Wayyoomaa fi ulfina kee barbaadan. Ibidda akka sin xuqne barbaadan. Xiqqeenya addunyaatti akka sin xuqne barbaadan. Kana qofa sii dhaamuu barbaada akka obboleessatti ani ulfaadhu wayyoomi kabajami. Hawaasni if dura si ilaala. Waan if dura si ilaaluufis ni beeyta atuu. Ergaan tee arra nama sheekaa aalima guddarra ergaa teetu fudhatama qaba. Itti fayyadami. Itti fay sababaa keetiin li'an yahdiya Allahu rajulan khayrun laka min humari ni'im jee rasuulli. Sababaa keetiin arra namni tokko Rabbiin qaceelchuun qabeenya addunyaan arra wali qabdee sii kennitu kanarra santuu sii caala jee gaala diimaa zamana sanitti waan guddatti fudhatan. Arra leenca 100 namni sii kennurra sababaa safuu fi aadaa cabsiteen amantii ati arraan tana faalleessitin yoo 1,000,000 leenca sii kennanirra wallaahi maqaa keetiin sababaa keetiin arra namni tokko ibiddarraa qulqullaa'utu Rabbii biratti irra sii caala jira Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Asli Rabbi ilma barakaa sii haa godhu. Rabbi ilma hikmaa sii haa godhu. Hikmaa Rabbi arraba kee irra kaayee jira yoo amantiidhaan fayyadamte duba. Hikmaa Rabbiin arraba kee qoomatee kee keessa kaayee jira waan an sitti argeetu jira gurbaa. Yoo araaraaf gatteesse ni araarsita si argeetiin jira. Manguddoo areeda qabdu manguddoo rifeensi lama taate taniin an beekurra guyyaa ati araaraaf hawaasa wali araarsuuf teessu guyyaa namni sirratti araaramee jira gurbaa. Hikmaa Rabbi si keessa kaayeen arge. Amma aslii kana garii namaa Facebook irratti beeka. TikTok irratti beeka. Gurbaa waliin gad taa'eetiin arge. Taaziyaa akka itti galchu beeka gurbaan. Cidha akka itti galchu beeka gurbaan. Afooshaa tan akkaataa itti galchu beeka gurbaan. Gaafadhe yaa aslii koo sin jaaladha maaliif tiktookii kanaati? Maaliif ifirraa waa hedduu Rabbi subhaanahu wa ta'ala sii kanneen sanii maaliif hawaasan fayyadne illee hin jeen. Guyyaa tokko dhugaa sirriitti illee naa hime aboo bar nama kanaatu yoon gabbee hojjedhe naan jee waan hin tiktook irraa argadhu kana waan hin guyyatti argadhu jarri ji'atti naa kafaltii naan jee. Kanaafin tiktookii kana filadhe malee badiif illee filadhe. Aboo Rabbi sirraa haa jijjiiru obboleessoo. Sunilleen uzrii hin taatu. Sunillee mikniyaata hin taatu. Ni gaha. Ni gaha obboleessa koo. Qabeenya qabduu eenyuun nyaataa siin nyaatamoo diina keetiin nyaataa hin beektu. Rabbi sitti haa bal'isu. Rabbi si haa duroomsu. Sababaa keetiin namni miliyoonni kun islaamummaatti haa lixu abbo. Sababaa keetiin. Sittiin guddisu aqila maddii dhowan jaan. Hadaraa immoo sheekkootii arraan tana si qeeqxee san jaaladhu kabaji. Nama si faarsurra ka si qeequ kanaatu si jaalataa beeki. Sheekkootiin waan nyoodhaaf sitti hin dubbanne adeeroo. Kana akka Rabbiin na beekuttiin sitti himan. Garaa haadha kiyyarraa akkaan bahettiin beeka akka isaan sin jibbines akka isaan hinaaffaa siif hin qabnes. Hedduu namni shayaaxinumaadhaan badiidhaan 30,000,000 40,000,000 jalaa qabu. Sanitti hin dubbanne keenya ja'anii sitti dubbatan. Afaan keenya beeka ilma keenya obboleessa keenya. Dhalootaa fi oota walitti qabna ja'aniiti islaamummaa walitti qabna ja'aniiti waan biraatii miti yaa habiibi. Kanaafuu naa jaaladhu sheekootii sanis naa kabaji sheekootii sanis warra sheekootii sanitti illee arrabaa fi daangaa ba'ee waan nyoodha jee dubbatu dhugaa sitti hin fakkaatin. Laa wallah namni si jaalatu dhugarra si jaalata. Fir'aawni hordoftoota hedduu qabaachaa ture garuu eessatti aane booddeen isaa jahannami. Qaaruun Haamaan hordoftoota biyya bulchaa turan. Arra namni hordoftoota hedduu guddaa qabu nama gartee sobu nama rabbiidhaan wal dhabe nama rasuulaa wal dhabe alayhi salaatu wasalaam. Akka akkas hin taane barbaadaniiti. Akka qulqulluu addunyaa tana keessatti ulfinaan jiraattuuf dhalootaaf akka waa gootuuf abdii sirraa qabna. Wallaahi abdii sirraa qabna rabbii gaditti hawaasa kanaa bu'aa buusuu dandeessa jee. Yoo dubbattu addunyaa si jalaa callisa si argeetiin jira. Yoo kadhattu addunyaatu si dirmatee rakkataadhaaf dirmata argeetiin jira. Akhi kuni kabaja ulfina kanatti fayya wallaahi kun qofti nu sii gaha sharafaafati. Kana qofaanuu miliyoonaa miti hordoftoota 100,000,000 ol biliyoona ol Wallaahi argachuu dandeessa jeetiin amana. Hojii tol oltummaa ta'e, hojii gaarummaa kee hawaasaaf lallabuu, sabaaf lallabuu, lammiif lallabuu, biyyaaf dirmatuu, zulmii dura dhaabbachuu, wallaahi haadha sharaful kunuusiif gahaadha. Naa jabaadhu, itti naa fuufi. Kanumaan siidhaan barbaade turtii.